Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kunoo akkuma argitan hadhi jumaadha sa'aatii 8 zuurii booda jechuudha akka Itoophiyaatti. Na bokkaa erga ganamaatii roobaa hedduudhaan immoo ammas addaan dhaabee ammas itti fufe. Ganni gannuma jettan. Maasha Allah, inuma roobaa hin qorraa hin roobaa. Alhamdulillah, yeroo isaati gaa roobuma labbaasa. Yoo roobuu dhiises makaraa furree, yoo roobes uuyi bokkaa akka gadi baanu dhabne, akka maal jennu dhabne jedha jechuudha. Jedhama. Annaa namoonni bokkaa yaaddan illee ilaalaa. Kunoo nu solacha'ee guyyaarraa guyyaatti rooba, yoo barbaade guyyaa guutuu roobaa oola. Halkan illee itti fufaa. Naan warri yaaddan immoo ilaalaa ishii bokkaa. Akkasi kaa, maasha Allah. Qoccoo argitanii, warri qoccoo baala qoccoo yaaddan illee ilaalaa, kunoo asumaan kan ollaati. Maangoonis jira laa, kunoo barbaaddan nyaadhaa laa, kunoo fudhadhaati. Qamaleen hin beeksistu, qamalee fitti. Akkana galaa, kunoo bokkaan biyya keenya kana fakkaata. Saneen galeera moo maal? Sanee siluma akkana rooba mitiiree? Hangam akka inni roobu kun egaa Allahu alam. Erguma ganamaatiitti jira egaa. Ammas immoo dabalatee, haayilii dabalatee dhufee, hedduun caamee haayilii go'a godhatee dhufe jechuudha. Qorri immoo dhiisaa gaa, qorruma ajaa'iba isaatu qorraara. Innaa sumaan hordoftoota koo, lafti gannaa akka gaditti baatu hin qabdu maaliin jedhinaa, namoonni meeshaa ajajachuu barbaadan ajajadhaa. Hayaakumullah. Arabiyaa majlisii, meeshaalee mana keessaa, mafarrashaa, algaa libsii. Inshaallah amma algaa libsii ajaa'iba ajaa'iba isaa hodhamaa jira. Alanni hodhamee ba'ee kan isiniif fidu ta'a, kan isinii beeksisu jechuudha. Afee afee fo'aafish godhee kan isinitti agarsiisu ta'a. Isin filachuu qofa, ajajachuu qofa, lakkoofsa kootiin hello jettanii WhatsAppii irraan na qunnamuu qofa hojiin keessan, inshaallah. Amanamummaadhaan qodaa qulqulluu waanan silaa ofii kootii jaalladhu jechuudha. Silas wanta silaa ofii godhatame of caala namni nama hin jaallatu isaa. Mee eenyutu of caala, eenyuun jaallatama of caala? Na waanan silaa ofii kootii jedhuun isinii godha jechuudha. Isiniif hawwaa, isiniif bita. Kanaaf kara sana abshir, waa tokkoyyuu hin shakkinaa. Isa kara qodaa xiraatii maal maal jettanuu jechuudha. Namoonni immoo shakkii garaagaraa qabaattanii birrii wajjin maatii sitti ergina minaamin jettanuu, ana wanti akkasii naan ta'u. Maatii walii wal harkisaa ooluun barbaadu, ani sa'aatii naa mijatetti dhaqee qodaa amanamummaadhaan meeshaa isin barbaaddanii isinii qopheessee akkuma nama kamiiyyuu hanga yoonaa godhaaru jechuudha. Isiniif rattabee qopheessee isinii kara biyya keessanitti isinii ergaa, barbaaddanis maatiin keessan dhufanii fudhachuu danda'u jechuudha. Anaan wanti naa mijatu maatii wajjin dhaqee suuqirra deemee qodaa bituuyyuu miti jechuudha. Dhufanii fuuchuu jaraayyuu badaanaaf hin ta'u, wallaahi processii guddaa qaba jechuudha. Erguu irra ofii dhama'ee erguu naa wayya. Na gaayaa isaa jechuu kooti, gaalaa gaayaa isaa keessa deemanii waliin bituu miti, erguuyyuu ofii kootii dhaqee makiinaa barbaadu dhama'ee mannaaratti karkarfamee erguu sanan filadha. Akkasii namoonni shakkii qabdan immoo shakkaa waan godhinaa dhiisaa jechuudha. Hadhas boris kan inni isinitti immoo yoo waa bicuu wayii shakkitanii khalaas dhiisaa. Shakkiin bicuu wayii isinitti dhaga'amte taanaan waan gochuu jettan sana shakkaa hin godhinaa, dhiisaan isinin jedha inshaallah. Akkasii namoonni ammas amanamummaadhaan immoo maallaqa ergattanii gaa meeshaalee isinii bitee maatii keessanii isinii qaqqabsiisee keessanillee ta'u bitees ta'ee hojjechisees ta'ee maaliyyuu bakkaan isiniin ga'e isinuu ni beektu. Warroonni immoo shakkii tokko tokko qabdan egaa inshaallah dhugaadha shakkuu qabdu, tarii baay'ee jiilfamtaniittu ta'a. Anatti garuu shakkaan ergatinaa. Shakkaa birrii natti hin erginaa yookiin of amansiisaa, yoo shakkii qabaattan immoo dhiisaan isiniin jedha inshaallah. Akkasii. Bakkaan keenya kana fakkaata, bicuu wayii caamaara fakkaata. Annaa viidiyoon bokkaa hadhaa kana fakkaata. Yoo qanii qaniin ilaaluu barbaaddanis qanii qaniin akka kana waraabee isinii gadhiisa, ishii bokkaa yoo kan yaaddanii ilaaluu barbaaddan ta'eef jechuudha.